naannoo keenya jiru jechuudha. Akka maaskiitti shaashii faafaanitti illee godhatanii socho'uun hin danda'amu. Yeroo baay'ee namoonni afurii jedhan asii achi dhufaa jiran infoormeeshiniidhaan hin dhaabbadhaan xinnoo walitti siqxanii akkasii deemtanii nagee. Isarraan kanaaf immoo namallee dubbisaa turtanidha gabaa keessatti. Isin feestaalii kana gabaattattee deemaa feestaalii kana immoo meebii koronaan qabaachuu danda'a wantoota akkasiirra sa'aatii 48 irra turuu danda'a. Akkamitti maaliif amantee akkamitti qabattee deemte? Gaafa daangoo kana bittee namarraa gaafa bitteetti gaafa walii galtan birriidhaan harkaan wal qaqqabdanii turan. Infoormeeshinii akkasii namatti isin hordofaa jira. Inni ammaa harkaan wal qabdu namni sun koronaa qabaachuu isaa maalitti beektu? Gabaa keessatti gaa isin argee namni lama akkasiidhaa dhufaa jiru nan dhufee dhaabbadhee isin eegaa. Akkamitti asiqaa akka karaa makiinaa irratti noo karaan dhiphaadha waan addaa godhaan jiru harka nama dhiqachiisaa irraa jechuudha. Akka maarrajaan tokko nurraa nu geetti 53-38 natti fakkaata. Achirraa amma namoonni yeroo baay'ee namoonni afurii jedhan asii achi dhufaa jiran infoormeeshiniidhaan hin dhaabbadhaan xinnoo walitti siqxanii akkasii deemtanii nagee. Isarraan kanaaf immoo namallee dubbisaa turtanidha gabaa keessatti. Isin dubbifne dhugaa maaniree nama afurii nama dubbisaniiru akkasiidhaa shakkamtoota minaamin jedhan bargixi nuni namootaaf harka dhiqachaa dhiqisiisaa irra yoo argitanitti ta'e. Innaa waan akkasiillee namni isin tokko maara. Waan akkasii kun namoota amma akkamittiin adda baasuu danda'an. Isin jechuun dhugaa yeroo baay'ee amma danda'ametti kottu gaa hubannaa siilaa deemta akkasitti minna. Innaa amma danda'ametti waan akkasiirraa of eeggadhaa. Yeroo baay'ee namoonni silkiin masmarri tolaa jira. Achirraan illee ol tokko maaru gatii ta'e. Amma danda'amutti immoo isin waa'ee koronaa waan beektan qabdu amma tokko hubannoo isin kennuudha. Beektu ashi koronaa keessa gaafii tokko isin duwwaa isin gaadhu akkaataa inni ittiin daddarbu beektu. Akkaataa itti ofirraa ittisan beektu. Koronaadhaa fi koronaa yookaan COVID-19 jennanii COVID-19 suniif koronaan sun maalidha? Dhukkuba lamadha moo maali inni wantichi? Moo dhukkuba lama jira moo isuma maqaa isaa isa tokkodha? Okay, koronaa masa tureetu gaafa dhaqee qoratamoo COVID-19 ta'a. Okay, ilaa deebiinsa sirrii haa ta'u akkamitti hubatte? Yaa dhagahuun keessanii baruun keessan gaariidha. Haa ta'u akkaataatti dhageessa qabdu. Inni amma danda'ametti walirraa siqaa deemaa please. Of hin dadhabsine harka keessa yoo isinitti tole dhiqadhaatii deema. Harka luqqisne argisila. Innaa gaarii qattan ila COVID-19 suni baay'ee ila bakka saamunaan hin jirretti jechuudha. Ila daaraa fayyadama please. Kottu siqa. Bakka waan hin jirretti daaraa fayyadama. Ila fuula keessan funya bakka hin jirretti jechuudha. Garuu wanti kun titiisaa hin akkamti titiisii baattoo isaa ta'uu hin danda'u. Sida gaaffii tokko godhe kiliinikaan ture godhe. Okay, titiisi moo? Titiisii baattoo isaa ta'uu hin danda'u amma. Titiisa taate oolaa mataa isaa saree qalamee qabachuu danda'a. Amma danda'ametti irraa ofirraa of eeguu qabda. Amma fakkeenyaaf koronaan inni jedhamu ammaa kuni COVID-19 fi koronaan garaagarummaa isaa tokkumadha. Garuu abbreviation jedhama. Kontorfachiistuu isa fakkeenyaaf haasa kennu. COVID-19 jechuun koronaa vaayirasii diisiis 2019 jechuudha malee waan biraa miti. Innaa akkasitti hubadhaa amma danda'ametti maatii keessanii fi isinis of eeggannoo fi godhaa. Koronaa ilaa inni suni 19 sun ilaa kana gidduu ta'a. Amma danda'ametti lakkoofsa guddaa sana gidduudhaa sukkumuu yaali. Sukkuumee ilaala. Okay, isin infoormeeshinii akkamii fudhatan isin namatu faara isin jedhani moo? Nuunu moo nama furtuu faara akkasiidha isaanii xiqqoo ishee waan akkasii godhaniiru innaa shakkiin. Gabaa kana illee waama bakka. Gabaan dhiqachuu qabdi. Isinii fayyummaa keenyaaf murteessaadha garuu. Isa kanaaf godhatamaa. Si waan fedheefu garuu namatti meellee hamaan olee firaankii isinii godhaa ture ilaala kaameraa argaa jirtaachitti. Feestaalii kana gabaattattee deemaa feestaalii kana immoo meebii koronaan qabaachuu danda'a wantoota akkasiirra sa'aatii 48 irra turuu danda'a. Akkamitti maalitti amantee akkamitti qabattee deemte? Amma ati feestaalii irraa isin qaba kan jiru hin nageenye. Maalirraa mali? Waan akkasii laafa. Akkasii. Na waan fedheefu amma dhaabbannu harka kee dhiqadhu lafa kaadhuuti. Harka kee dhiqachaa ilaala bakka saamunaan hin jirretti immoo ilaala bakka saamunaan no bakka saamunaan hin jirretti daaraan inni qadhu la maaliif maal saamunaa fa'i daaraan nageenye boyona bakka saamunaan hin jirretti daaraadhaan yoo dhiqatte rakkoon qabu bar lakki no saamunaa qabu obbo waa fudhatta amadi
Rakkoon qabu dhiqadhu nagummaa makee fi nagummaa ijoollee kee fenneeti barko. Lakki boon nagaa waaqayyo magartuu gaa. Hin ta'uure. Tajaajillee keessanii baay'ee bareedaadha. Tola nama gammachiisa. Karaa makiinaadha xiqqoo ishee kaa. Ilaa gabaadhaa garuun keessanii gaariidha. Garuu immoo xiqqoo ishee walitti sittanii deemaa jirtu. Kuni gaarummaa hin qabu. Mootummaan immoo kanaan deemeennaani gabaa moo cufuu danda'a. Ammasitti bishaanicha fidime dhiqachaa haasaani. Innaa hubannoo tokko tokko isiniif kennuudhaaf. Yoo nuni of eeggannoo ofii goone malee maal of eegganii yaa waaqni godhuniire amma danda'u. Oo ila bakka saamunaan dhibettee laamma saamunaa raanfatee dhufe daaraa fayyadamuu hin danda'ama jechuudha. Waama naannoo keenya jiru jechuudha. Akka maaskiitti illee shaashii faafaanitti illee godhatanii socho'uun hin danda'ama. Amma isinii shaarbii godhataniirtu. Bargi xaariifiidha. Amma danda'amutti kaa. Innaa waan akkasii ilaa koronaan jedhamu quba gidduu ta'a. Ila koronichi baay'ee rakkisaadha inni 19 sun. Ilaas gidduu sirriitti sukkuma daaraaf ammoo fayyadama bakka saamunaa dhabdanitti ammaaf hin gaa isiniif sitti qadda. Innaa amma danda'ametti of eeggadhaa. Bagammoo ayyaana waggaa geessan isiniin jennaa. Baga itti isin gee. Innaa dhiifama sin rakkisuuf hin neemi. Fayyaa keenyaaf maal? Sinumaaf hin neemi. Fayyaa keenyaaf. Galatoomaa ammoo. Waa'ee baga ayyaana waggaa geessanii gabaadhaa. Ayyaana sababeeffachuu hin daanqoo bittaniirtu asikaa xiqqoo ishee karaa makiinaarra sirrii mini. Innaa amma yeroo ammaa kanatti koronaan kan inni qabu ilbiisota garaagaraa irraatidha. Wantoota akka kanaafaa manaamini amma danda'ametti isin immoo walitti sittaniirtu. Amma xinnoo infoormeeshinii nageenyu fayyadana dhaabbadhaa. Barataa yuunivarsiitiidhaan uummatumaa fi hubannoo kennuu fedhee mastaatabaadhaan immoo namaaf shaanfaa buusaa ollee carraatee immoo dhumeera. Bakka saamunaan hin jirretti daaraa fayyadama. Wantootuma naannoo keenya jiran jechuudha. Kanneen akka maaskii immoo sababa hin jirreefis maal gootu seetan carqii minaamini wantoota akka iskeerbii fayyadamuu dandeessu jechuudha wantoota lookaan naannoo keenyatti argaman. Gaxariitti iyyuu eessatti iyyuu rakkoon qabu maatii makeefuu eeggannoo gochuudhaaf. Innaa maal nageesseetan infoormeeshinii nageesse. Gaafa daangoo kana bittee namarraa gaafa bitteetti gaafa walii galtan birriidhaan harkaan wal qaqqabdanii toran. Infoormeeshinii akkasii namatti isin hordofaa jira. Innaa maaf harkaan wal qabdu namni sun koronaa qabaachuu isaa maa itti beektu. Gabaa keessatti gaa isin argee namni lama akkasidhaa dhufaa jiru innaan dhufee dhaabbadhee isin eegaa. Birrii walitti laataniitu. Gaa jalqaba immoo dhufteedhaan karaa irratti. Ati isa kana otoo hin taane ati nama dubbisteettaadhaan. Nama nagaa gaa'attee ta'e. Isa kana meebii isa kana ta'uu danda'a. Garuu nama si tokkomee jira bara. Maqaa kee maal hin beekan wayyaa samii akkasii uffata Adidaasidha. Adidaasii argee achirratti nama kaan dabarsee siin siqa. Innaa ansii maaf eeggannoo gochuu fedhe. Garuu shamma danda'ametti waan akkasiirraa of eeggadhaa. Mootummaan gara fuulduraatti namoota waan akkasii godhanii namoota walitti iddoo tokkotti nama furtaanii argamanii namoota meetirii 2 walirraan sinne tarkaanfii irratti fudhachuu danda'a. Gabaan mataan isaa dhorkaadha. Uummata siitu ayyaana sababeeffachuudhaan yee malee gabaan mataan isaa cufame labsiin beera bara. Iddoo tokkotti namni 4 caalaa argamuu hin danda'udha. Amma danda'ametti waan akkasii eeggannoo indaanqitti gurgurtaam. Meeqaan gurgurta? Kun meeqadhas? 3 jaarraa? Meeqaan bitte? Gatii masaa sirrii isaanitti 3? Meeqarraa buufatta? 60 qofa? 20? Sirrii isaa meeqaan bitte? Siin bitte? 3 bitte? Dhugaadha. Baay'ee natti ulfaataadha kun. Maaliin ulfaata jechuun akkamidha? Okey cimina qabachuudha? Okey. Meeqaan natti gurgurtadha? Amma ni fakkeenyaaf innaan gootu YouTube chaanaalii afeeruu barbaade sana achirratti. Isigiinaa gammataa mi'aab. Kun meeqaan naa hawwaataati? Adaamee? Firii kan qabash. Kun meeqa baasa? Kun moo? Tilmaamaa askiisi? Abbaan isaa eewudha. Isa afuree. Tilmaamaa isin ilaan nama guddaadha isin kabajee. Karaarraa immoo siqa makiinaa isin dhoofti. Maali qoy? Karaarraa dhooftu kwa. Karaa makiinaarra. Ayumtii fi wani kun afurii baafta. Ilaamee? Atii fi daanqoon afurii baasta? Ayibbaalim. Ayibbaalim suuna sun argite. Wanda yoo filaagooti ta'e biti. Meeqa? Shammaan ta'e yoo yaadde biti. Maal ayyaana sababeeffachuu innaan gootu YouTube chaanaalii afeeruudhaaf fidan. Ayyaana fedha. Atammayi? Kiri. Meeqa kennuuf? Wanta waan mutuuni kumari hin danda'an. Ati immoo nyaata. Sirriidhaan waan nyaata darbe jiru. Tokko kan gali. Mbada. Mbadu dhugaadhaan badu. Even. Sirrii. Amma isinii isa nan bitu. Waa'ee koronaa irratti hubannoo qabdu amma isin. Eeyyee. Maal fa'aa hubattan amma? Narraa siqii maal natti sittanii dhaabbachaa jirtu sun? Eeyyee. Ani amma isan barsiisa. Kan immoo moo silas immoo simini. Naqoo kana na ilaali. Aanatu si waame garuu si turre. Na baqachuutu isin irraa ture.
miti. Amma si waan gurgursiistan natti fakkaatu naan. Qoo abbaan daan qoraaf laannee ol karakkaraa naan. Abbaan daan Qoo al tokko gidduutti. Innaa galatoomi bakka guyyaa biraa siraa bita. Filaa gooti bitee hin qabdu. Maal akkamitti dhuftanii harkaa baastanii laa kunoo deemaa rakko. Atammayi. Inbitu. Inbitu. Maaliif akka kan hin binne maatti bartan? Maaliif? Indeet akkamitti jettu sin? Indeet. Akkamitti maal bartan amma sin naannoo nan bitan ture? Ala makiinaa duraa. Innaa waa'ee koronaa amma fakkeenyaaf COVID-19 dhageessanittuni amma nu gaafa inni quba namaa fa'aa keessa taa'u harka wal qabuurraan kan ka'e dhukkuboonni garaagaraa nama qabachuu danda'u. Galeen kee maali? Ani immoo barataa yuunivarsiitii namoota hubannoo hin qabneef hubannoo laadhaa dhalaa daaraa fa'aa daaraa dhalaa kun bakka saamunaan hin jirretti daaraadhaan harka dhiqadhaa. Ilaa masaawwela saawwela nyaataa. Yuunivarsiitii Haramayaadhaan beeku. Kan gosa achi baatee galtee kaleessa. Eeyyudha mucaan keessan. Era si nyaatti. Nyaatu. Ol beektu fakkaasin. Erga isin dhuftanii wanta illee isaa bibirrachuutti keessaaf. Amma intalli keessan eessaa baate wannaa isinii laachaa jirti. Laattee. Eessaa? Kana madaa indaqoonni nuti kennuusiidha. Isin duru bee naannaa ilaalaa rees itti laadden. Anammayi. Kanatti kenne sibiti. Atuuma isitti. Ani laa uummatan barsiisaa dhala daaraadhaan bakka saamunaan hin jirretti daaraadhaan dhiqadhaa. Mastaaxabaa immoo keenya dhiqannaa inni gidduutti immoo namoota walitti siqanii deeman walirraa siqaadhaan jira. Isin immoo qophaa keessan deemaa jirtu. Qophaa deemuun amma sirrii mini kun. Kotume ammayya. Kot. Anamma ibe. Anamma anuyi. Hojii kotu baawulti. Kot. Galaa bakka. Anammayi. Tokko ati. Nama sammuu ta'i. Dhugaadha.